Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti sanaa qaqqabu jechaa ammas kutaa lammaffaasaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota gara boodaaf gara fuulduraatti gabaabbataniif dheeratan kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Jechi tokko gara boodaatti gaafa gabaabbatuu fi gara fuula duraatti gaafa dheeratu garaagarummaa qabaa jechuudha. Isa kanaaf namoonni maatii daandii barnootaa hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Akkasuma namoonni biyya keessaa biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo qubeerraa kaastanii hanga barreessuuf dubbisutti barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atu nuuf bilbiluudhaan karaa waasaappii, karaa imoo, karaa telegiraamii, karaa zuumii, karaa waasaappii nu bilbilaatti barnoota keessan bifa gaariidhaan baradhaa isin jenna. Isa kanaaf jechi tokko gara boodaatti gabaabbatee gara fuulduraatti gaafa dheeratu garaagarummaa qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf asitti maal jedha? Balaa gaafa jedhu. Balaa gaafa jedhu fuulduratti dheerateera. Asitti immoo baala jedha. Balaa jedhee deebi'ee baala jedha. Garaagarummaan isaa boodatti gaafa dheeratu baala jedha. Fuulduratti gaafa dheeratu immoo balaa jedha. Kun amma duubatti gabaabbatee jira. Duubatti immoo dheeratee jira. Fuulduratti dheeratee jira. Fuulduratti gabaabbatee jira. Isa kanaaf balaa kan jedhu kuni baala jedha jechuudha. Galaa, galaa, gaala, gaala, qodaa, qodaa, qooda, qooda, malaa, malaa, maala, maala, carii, carii, caarii, caarii, bonee, bonee, boone, boone, gadii, gadii, gaadi, gaadi, dakee, dakee, daake, daake. Hordoftoota keenya jechoota yeroo hundumaa barnoota afaan Oromoo yeroo hundumaa isiniif darbu argachuudhaa fi maatii daandii barnootaa taasisan jenna. Isa kanaaf nuuf bilbiluu hin dagatinaa. Koomentii nu godhaa. Turtiin keessan nuuriin haa ta'u. Nagaatti nuuf turaa.